Abbuushaanii Ruuttaa faana maan ta'innaan jettanii namoonni baay'een na gaafachaa kan turtanidha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaayii Abbuushaan dhufeetu jira jechuudha. Obboleessi Ruuttaa kanan tureesi asin turre haa ta'uyyuu malee yeroo tokko tokko eessa dhugaanii jedhamee suuta jedhamee itti yaadamuudhaa fi bukkeetti goreetoo ture. Amma garuu qoradhee qindeeffadhee bira gahee dhugaanis akka jirtu argee bareetu jira. Abrahaam immoo mucaa fuutee hin deemin gara maatii keetii jedhenitu jira Ruuttaadhaanii. Wanta qophaa'ee fi wanta ta'aa jirutu jira. Mucaan isaa immoo akka miidhamu waan hin barbaanneef jecha akkas jedheeni kan inni jechaa jiru jechuudha. Kunis immoo dassitaa argitaniif dhugaa jaarsummaa ergachuuf jedhee wanta jiruufi achiidhaanii wanti tokko tokko kakka'ee yookaan immoo mucaan kiyya miidhama kan jedhu fakkaachuus ni mala jechuudha. Akka haala Abbuushaan haasa'utti jechuudha. Malee itti yaaddee bitii maaltu gara biyyaa ishii geessuu dhaqee maatiin yoo barbaachisaa ta'e asitti dhufanii ishii ilaaluu hin danda'ama. Garuu immoo Ruuttaa faana walitti buunee turre sanan ishiidhaan jechaa ture nageenye. Kanarraatidhaan kan ka'e aniif ishiin walitti buuneetoo jirra jedhee gidduu kanatti immoo egaayii iyyuun hin dhufee iyyuun gaafa dhufuu ani si wajjiniidhaanii wal loluu yookiin immoo iyyuu hin barbaachisu wacaa bilbilaa yeroo taasiftu nagaa kee turtee maaliifis na barbaadde jennaan atii fi Ruuttaanii haalli isin keessa jirtanii nagaa miti. Kallattiilee garaagaraadhaanii Ruuttaan kan miidhamaa jirtu ati immoo obboleessa waan taatee fi wanta Abrahaam gochaatoo jiru argaa jirta. Inni jaalallee haarawaa filatee Ermeellaa faana kuteetoo jira jennaan kan kana hundumayyuu Abrahaam akka godhu taasiste mataashii Ruuttaadha kanii inni jechuudha. Abbuushaanii Abrahaam akkoo har'a miti kan bahee erga babbahee buleera jennaan haa ta'uyyuu malee obboleessa isaas akkasuma obboleettii isaas buziyyees ta'e eenyumti isaaniiyyuu maaliyyuu ta'e kanaa booddee gara mana Ruuttaa dhufanii akka ishiitti hin iyyine wanja barachaa akka hin kaasne nagaadhaanii jiraachuu barbaachisaa. Ani Ruuttaa jibbee miti dhiiga kooti wanti dhiiga koonaa caalu hin jiru. Ruuttaan immoo har'a nama tokko miti nama lama wanta taateefi yeroo malee yookiin immoo saatii malee abbaa biddeenaa mucaatti fiddee akka isheen hin rakkifneefidha kan inni durayyuu lakki jechaa ture malee ani Ruuttaarraa jibba hin qabu. Baay'een ishii jaaladha, ishii kabajaa. Isa biraanis immoo wanta namni jedheeni hin dhageessu hin ajajamtu olaantummaatu itti dhagahama kanii egaa inni jedheetoo jiru jechuudha. Egaa illikkisa dhamsana xiiqiisa dhamsana jechuudha karaa biraatiidhaanii. Haa ta'uyyuu malee egaa iyyuun immoo jechuudha ati akkamitti ananka kana biraa fagaachuu dandeessere jennaan hojiidha. Akkasumas immoo Roobeel wajjiniin jira kan inni jedheeni mana dhufaan jirtuudha kan iyyuun jedhe jechuudha. Akkas jennaan iyyuun fa'ii jechuudha hammameeyyuu waanuma Ruuttaadhaaf yaadanii Ruuttaa bukkee dhaabbatanii isinitti fakkaata. Ruuttaa harkaa Abrahaam harkaa kan isaanii mi'eeffatan tokko maal akka ta'e beektu misaa qursii irbaata harkaa fayyadamanii jechuudha. Amma Ruuttaan fi Abrahaam maaliif adda akka baasan isinitti immoo dura wajjiniin tura mitiree Abrahaam baheera. Abrahaam dhiira shunkurtii muree qopheessee garuulleen qopheessaa baasawii biddina yuun tolcha jechuudha. Akka sanatti egaan godhuuf waan ta'eef misaas maalis Ruuttaa wajjiniin nyaachuudhaaf jedhaniif si faana jirra akka ati miidhamtu barbaannu jedhanii malee jechuudha. Eenyumti isaaniiyyuu jireenya isaanii yookiin immoo jireenya Abrahaamii fi Ruuttaatti gammadaniitoo miti jechuudha. Haa ta'u malee Abrahaamii shirgud
jechaa jira mushurraasaa aaraa wajjiniini. Kan inni jechaa ture Abiraamidhaan ani haasofsiiseera xoofoo biraa qophaa'eetoo jira. Isa kanaafi kan ishii dhoowwee yaadaaf jennaan osoo yaadeeraaf ta'e gateen deemennaan ishiidha yaaduu baatee ta'e mucaadhaaf iyyaadha kan inni jedhee jechuudha. Isa kanaafiyyuu akkatti araara buuftanii nagaatti deebi'amee wanti hundumtiyyuu iddootti deebi'uuf ni barbaanna. Akkasumas immoo mucaashii akka fuutee hin deemneefillee dhoowwamtee jirti. Kun immoo ta'uu hin qabuudha kan egaa jechaatoo jiramuu baay'ee miidhamtee baay'ee lapheeshii cabee wajjiniin ta'uun dirqama nutti ta'aadha kan iyyuun fa'ii jedhaniitoo jiran jechuudha. Gaayee ayyaammaa qisiqqaasee yookiin waan iyyuu baay'ee dhaabbatee tooratti galee jira jechuudha. yuutuubiin qorree jira siniin jechuun jaalladha. Iddoo hundumaanii dhugaa dubbachuuf yeroo tasgabbeedhamee bakka akkasittidhaan ta'u namatti tolaa jechuudha. Karoora gaariirra jirtu. Egaa sagusiyyeen immoo dudubbachaa fi haasawaa turte keessattis namoonni baay'een lolaniiru. Buziyyeen immoo duuba deebuu diddeetti amma barbaadan haasoftaan waan barbaadan yoo jettaniitu ta'e anaan nan geessan anaan biran geessan waan barbaadan haasawaa gadi galabbatuu isaati fannisaayyuu barbaadan suura kiyya jettee jirti jechuudha. Gaayii xiiqiin dammara mi'aasa jedhan buziyyeen filattee jechuudha. Obboleessa musa jettu deefidha jechuudha. Deefi waan isaan burjaajessanii waliin dhaanii tooratti galchee nagaatti deebisaa jira. Abiraam immoo akkuma jetteeyyuu wanta ruutaarra ga'uudhaaf qophaa'e sana obbolootatti himee isaan achi dhaqanii ishiitti dubbatanii waan sana immoo asirratti amma dubbachuu hin barbaadudha kan inni jedhe jechuudha. Egaayii haati immoo dhufaniitoo jiru. Haadha ishee argatteetoo jirti ruutaanii wajjiniin ta'a sin jechuu jaalladha. Amma sanas haa ta'u kana Abiraamii fi ruutaa kana mucaadha kan wal isaan agarsiisu yookiin immoo kan wal isaan quunnamsiisu malee jireenya mataa keenyaa jedhaniiru jechuudha, filataniiru. Innis immoo ruutaat mataa isheettidhaanii sin barbaadu sin fedhu jedheeni kanaafiyyuu maal haa godhu jedhee jechuudha. Anoo akkanatti fakkaatutti immoo jechuudha habbushaan kun jechuudha Abiraam harkaas waa nyaateedheen nan shakki. Akka kana dura daanii fi ruutaan buraadha qarshii laatanii buraan qarshii nyaatee fayyadamee xumure kiisii keessa keeyyatee badaas jedheen jechuudha. Akkasiin jechuun jaalladha. Yamma abbuushaanis iyyuunis umuriin keessan ga'eera jechuudha. Isinirraa beekama waan ta'eef jiruu mataa keessanii jireenya mataa keessanii jiraadhaa. Garuu ani kan hin jedhu dubara ishee kamtu isinitti siqaa. Garuu dubarri keessanis akkuma keessan dhugaan ija baaftota waan taate gadi hin jettu tokkorraa ol foofteetu kan biraa dhuftee jireenyi wayii xiqqoo ishee kan ol jedhee irraan ulfaa'ee jetti. Ijaa gurraan qabdu dubartoonni keessanis dhiirri keessanis jechuudha. Iyya beektu warree bubeette jechuudha. Galata Rabbii qisqis jedhee jira yuutuubiini. Namatti tolaa siniin jechuun jaalladha. Akka yeroo tasgabbaahamuu tasgabbiidhaan haa hojjennu siniin jechuu jaalladha. Kaayee akkas fakkaata siniin jedhaayi. Hordoftoonni kiyyaa qaaliin immoo lammiiwwan kiyyaa subscribe like gochuudhaan na jabeessaa siniin jechuun jaalladha. Na jabeessuu akka hin dagan akka hin irraanfanne siniin jechuu jaalladha. Eebbifamaa sinaa eebbisu.